Dhaggeeffattoota qophii raadiyoo sagantaa sagalee misiraachoo yooyya bakka jirtanutti araarri nageenyii fi arjummaan gooftaa keenya yesus kiristoos almasi isa isiniif haa baay'atuuti. Guyyaardha seenaa dhugaa jiraataa biyya Naayijeeriyaa kan ta'e Amaanu’eel Amoots qabannee isiniif dhiyaanneerra. Amaanu’eel Amoots gooftaa yesusitti osoo amanee hin fayyin duratti ergamaa seexanaa ta'e isaan jireenya dukkanaa sukkanneessaa keessa dabarse waan hojjataa ture. Mala seexanni kiristiyaanota balleessuuf irratti hojjetu nuuf diidessaa nutta hima. Dubarra garuu akkamitti akka gara gooftaa yesus beekisaatti isatti amanii isaatti akka dhufe achiin duuba haala si'oolii fi achi jiru hunda argee achiin duuba immoo gara mootummaa waaqaatti mootummaa samayii kan warra gooftaa yesusitti amananii isa hordofaa akka sagalee dubbii qonqoo isaa jiraataniif qophaa'es argee kan hundumaa booda du'aa ka'ee dhugaa arge kana dhugaa ba'e isiniif qabannee dhiyaanneerra. Barumsa guddaa jireenyaaf tajaajila keessaniif ta'u irraa argattan jennee abdii guutuu qabna. Seenaa kana kutaa adda addaatiin isiniif dhiyeessaa jiraachuun keenya ni yaadatama. Kutaan itti aanee jiru akkasitti isiniif dhiyaata. Obsaan haga dhumaatti nu dhaggeeffadhaan affiirraa keenya jaalalaati. Dursinee waaqa kadhanna. Waaqa bara baraa jireenya nuuf kennitee carraa kana nuuf kennitee ergaati karaa tajaajilaa keetii kanaan. Nuuf dabarsite akka dhageenyuuf carraa kana waan nuuf kenniteef galanni ulfinniif kabajisiif ta'uuti. Amma kunoo nuus ergaa kana yoo dabarsinu nu gargaari lubbuun yookaan namni ergaa kana dhage'u kamiyyuu seenaa dhugaa kanarraa barumsa guddaa fudhatee jireenyaaf tajaajila isaatti jirjiiramni fi guddinni eebbi addaa haa ta'uuf. Namni haarin kan gooftaa yesus hin beeknes ergaa kana dhage'ee gara fayyinnaatti akka dhufuuf. Waaqa hafuura keetti qulqullichaan isa gargaare karoorriif hojiin seexanaa kamiyyuu kan diigame haa ta'uuti. Kana hundumaa waan gootuuf galatoomii maqaa gooftaa yesus kiristoosiitiin akkas jennee walii galleessi kadhannaa. Ameen. Isa malee immoo karaan si baasa tokko iyyuu hin jiru. Karaan isa qofa jireenya dhugaanis isa qofa kanumaaf inni nuu gooftaan yesus almasih isaan karaan dhugaaniif jireenyi ana qofa anaan yoo ta'een ala namni gara aabboo dhufuu danda'u. Namni jireenya bara bara argachuu danda'u ijuma gonkumaa hin jiru jedhee akkuma wangeela Yohaannis boqonnaa isaa 14 lakkoofsa 6 irratti nuuf barreeffametti kan barsiiseef. Kanumaafuu hordoftootni isaallee akkuma hojii ergamootaa boqonnaa isaa 4 lakkoofsa 12 irratti nuuf barreeffametti fayyinni nama dhibii tokkorrallee hin argamu maqaan nuti ittiin fayyinuuf kan samii gaditti namootaaf kenname dhibiin. Yesus Kiristoos almasih isaa malee tokkoyyuu hin jiru kan jedhanii barsiisaniif. Muuziqaaleen har'a addunyaa kanarratti bifa sirbaatiin qophaa'an hundinuu kan qophaa'an ergamoota seexanaatiin seexana waaqessiisaaf. Gooftaatti amanee adoo hin fayyiniin duratti walgahii Lusifer waliin qablu turre irratti sirbi biyya lafaa hundinuu kan seexanaati addunyaa kanarratti isatu bitaa warra Yesusitti amanan hundumaa balleessee dhumarratti ergamoota isaa. Aangoo gugurdaan akka muudama kennuuf godhamee sirbamaafi ture. Sirbi biyya lafaa har'a dhiirti isii jedhaa mootittii dukkanaatiif dubartiin immoo isa jedhaa Lusifer yookaan mootii dukkanaatiif kanuma faarsu baay'ee nama gaddisiisa. Seexanni inni abbaa sobaati ifiif badee ibiddi gahannemii kan bara baraa sun akka isa eeggatu beekee eentu gubatee eentu hafa jedhiisaan sobee sossobee sirbaaf dhugaatii suusii adda addaatiin lubbuu baay'ee. Galaafateera ammas kunuu dhaloota hedduu galaafatesa jira kanaafuu obboleeskiya obboleettitiyya hin sobamina obboleeskiya akka waan dubartii jaalattuuf sirbituutti gootee osoo hin beekin mootittii dukkanaa yookaan xarafuwaan gist hin waaqessin atillee obboleettikiyya akka waan dhiira jaalattuutiif sirbituutti gootee mootii dukkanaa yookaan luusifer hin waaqessin namoonni tokko tokko ergaa akkasii kanas dhaga'aa ittuma fufan homaa ittiin fakkaatu maaf jennaan. Seexanni keessa isaanii dilleessee dibbeessee mana fi godhateera waan ta'eef. Ati garuu ammuma tanaa arara gali. Dhiiga Yesusiitiin qulqulloo'e qulqulluulee kaadhimamtoota mootummaa waaqaa kan bara baraa waliin faaruun waaqa dhugaalessa kana lafaaf samayee kana kan uume waan ati lafaaf gubbaatti cinaa keetitti amma argitu kana sagalee isaatiin uume gooftaa yesus kan si jaalatee lubbuu ifiis if dabarsee kenniisaan marroo cubbuu keetitiif kan du'e. Hafuura qulqullicha ifiilee kan si keessa jiraachisu waaqa dhugaa akkasii kana waaqessi isa qofaaf sagadi isa qofaaf faarsi isa qofaaf shubbisi isa qofaaf utaali
isa qofaaf ilillisi, isa qofaaf shimmisi, isa qofaa guddisi, isa qofaa oleansi, isa qofaa jireenya keetirratti bara hamma bara baraatti mootomsi. Ergamootni seexanaa baay'een gara biyya keenya Naayijeeriyaatti kitaaba qulqulluu dabalatee kitaabbileen hafuuraa baay'een akka hin galle godhiisaan kiristaanota dadhabsiisuuf karoora qaban turan. Seexanni yeroo hundumaa warra gooftaa yesuusittiin amanne kan amantaa adda addaa keessa jiranuuf kan hin jirres adda addaatti fayyadamee kiristaanota ariisaaf ijjechaa itti baay'isuuf guddaa tattaaffata. Fayyina foonii akka kennu fakkeessee, mul'ata akka qabu fakkeessee, nama akka hojjate kan adda baasee beekuu fi adabu fakkeessee, beekaa yookaan hayyuu ifi fakkeessee, abbaa ogeessaa ifi fakkeessee, maqaa namootni hadha qaallichaa, cunqaayii, awaaqii yookaan hayyuu, abbaa abba ebeluu fi kan kana fakkaatan qabatee ittiin lubbuu dhaloota baay'ee galafatisa jira. Qabeenyi namoota baay'ees korma fidi, korbeessa fidi, lukkuu fidi, birri agasii fidiif kan kana fakkaatan jedhee seexanni nama baay'ee qabeenya harkaa fixee abbaa qabeenyummaarra gara harka qallummaatti, gara hiyyummaatti, kadhattummaatti jirjireera. Warra akkasii kan atuu na caalaa beekta. Meelaa koo amma ebeluufaa jedhi. Eega suu ati maaf sobamtare? Waaqi waan si jaalatuuf kunoo amma sitta dubbateera. Ergaa kana fudhadhu. Amani, araara gali, dhiiga Yesuusiitiin if qulqulleessi, seexana jalaa du'aaf abaarsa inni sitta fidu jalaa miliqi. Dafi ammuma Yesuus gooftaan harka ifii ballisee jaalalaan si waamisa jira. Akka isin hin sobamne immoo waan tokko jala sararee isin ta'emuu barbaada. Dinqiin, baasii fi bilbaasni kan sobaa adda addaa ergamoota seexanaatiin raawwatameeruun arguufaa dandeettan. Kana durumaa Yesuus gooftaan keenya seexanni mallattoo adda addaa godhiisaan namoota baay'ee akka dogoggorsiisuuf jiru dubbateera. Isuma kana wangeela Maatiyoos boqonnaa isaa 24 lakkoofsa 24 irratti gooftaan Yesuus akkas jedhe. Masihootni sobaatii fi raajootni sobaa ka'anii yoo isaaniif danda'ame warra Waaqayyoo fu'aman warra filatamaniyyuu akka wallaalchisaniif milikkita gurguddaa fi dinqii baay'ee in agarsiisu. Kunoo an duraan dursee isin tahimeera jedhee barsiise. Kunoo atillee amma dhageetteerta. Kanaafu isa kanaan adaraa maganne hin sobamin. Manni si sobee si galaafatu. Gooftaatti maxxane sagalee waaqaatiin jabaadhu, kadhannaanis jabaadhu siin jedha. Seexanni yeroo maraa hojjattootaaf ergamoota isaa yeroo hundumaa cimsee jabeessee yeroo hin qabnu dafa ariifadhaa jabaadhaa jedhee wanni ajajuuf ergamoota isaa mudduuf maaf akka ta'e hubatuu qabdan. Kun maafi jennaan yeroo murtee isaa akkasumas kan ergamoota isaa akkasumas warra isa dhaga'anii isa gula goranee kan gara ibidda gahaannemii kan gara ibidda bara baraatti gatamiisa dhiyoo akka ta'e Yesuus gooftaan dhufiisaaf akka dhiyaate yeroon isaas akka baay'ee gabaabbate waan beekeef halkaniif guyyaa hujii badii balleessii hojjeta. Dhufti gooftaa Yesuus akka dhiyaatte seexanni beekkatee kunoo asiif achi balaqqisiisa jira. Ati hoo qophii maan keessa jirta obboleessa? Ati hoo obboleettii? Ati hoo abbaa? Ati hoo haadha? Gooftaan Yesuus warra isatti amanan gara mootummaa isaa bara baraa isaaniif qopheesseetti fudhatiisaaf hin dhufaa fi warra isatti amanuu didan seexana hordofataniif immoo murtee bara baraa kan gahaanname san itti kenniisaaf itti dhufuu ga'eera. Akkuma duraan inni nuu mallattoolee dhufa isaatiin duratti ta'uuf jiran dubbaterraa kana hundumaa addunyaa har'a keessa jirrurraa hubatuu dandeenya. Waraana, beela, socho'a lafaa, qabbanamisa jaalalaatiif dabalaa deemuu hammeenyaa addunyaa maratti himamaa jiraachuu oduu fayyinaa sagalee misiraachuu wangeela gooftaa Yesuus Kiristoos kana. Akkuma ati dhaga'aa jirtu kana kolbaan hedduun sabni baay'een karaa adda addaatiin ergaa fayyisuu gooftaa Yesuus kana dhaga'aa jiran. Kan dhaga'anii eeti dhugaa jedhanii fudhatanii Yesuus gooftaa fayyisaa isaanii tolfatanii fayyanii bara baraan gammadanii kan lakkii waawwatu narraa te'atu achi jedhanii didatani murteen cimtuun kan ibidda bara baraa isaan eegata jira. Kan ibidda gahaannemii ka corroqqisaan duuniyaa bara baraan ka itti rakkatan santi isaan eegata jira. Ati kam keessa jirta? Takki eentu beeka carraan kun si'iif amantee fayyisaaf kan dhumaafa ta'uu danda'a. Mee qalbeeffadhu ammaan duuba sa'aatii kanaan duuba daqiiqaa kanaan duuba waan ta'etu hin beektu jiraattuu duutuu hin beektu hadha duutee jennaan dhumni keetii hadha jechuudha. Kanaafuu murteeffadhu ammumaa murteeffadhu Yesuusii kana gooftaa fayyisaa anaaf ta'e jedhi isatti amanii fayyi.
naibaante sitti ulfaate hawaante tudadde rakkate meilaal waaqa kee meilaali goofta kee si qarqara baate meilaal waaqa kee meilaali goofta kee sirraa fuudha baate. Ganama galgala kadhaddu addi kutaddu meeffaddu wonnaa rakkaa tamara gooftaa yoo keetitti himadhu inni nama mootii gadaa siin jabaatu imimmaante bara bacaatu haxamuu hin hattu naibaante sitti ulfaate hawaante tudadde rakkate meilaal waaqa kee meilaali goofta kee si qarqara baate meilaal waaqa kee meilaali goofta kee sirraa fuudha baate. Jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya seenaa dhugaa obbo Amaanu’eel Amoots isiniif dhiyeessine kanarraa waan guddaa akka barattan homaa shakkii hin qabnu sagantaa keenya guyyaadhaallee kanumaan fixanna. Kana booda maaltu ta'a laata? Kutaa kanatti aanee jiru sagantaa keenya dhufurratti qabannee isiniif dhiyaanna osoo addaan hin kutin namoota biraas affeeraatii waliin nu dhaggeeffadhaa isiniin jenna. Anti kan isin waliin ture Mootummaa WAAQAYYOOTTI Dudureeti. Sagantaa keenya kanarratti yaada qabdanuuf gaaffii kitaaba qulqulluu akkasumas kadhannaaf karaa lakkoofsa mobaayilii 0913710868 nuuf bilbilaa yookaan nuuf barreessa. Sagantaa sagalee misiraachuu kan yeroo hundumaa wixataaf kibxata halkan sa'aatii 1:45 haga sa'aatii 2:00 meetir baandii 25 irratti nu dhaggeeffachuu keessanitti fufaa. Sagantoota biraas akkasuma guyyaa hundumaa dhaggeeffadha. Namoota biraas nuuf affeera. Nuuf kadhadhaan ergaa keenya yeroo hundumaati baay'ee moo sin jaalannaa nuuf jiraadha horaa bulaa.